cirra jirtu kabajamtoota hordoftoota biyyoo piroodaakshin sagantaa wanteenya tanneen dabarta keessatti Itoophiyaa kuushi mata duree juun barruu Ahmadiin Jabaliin qophaa'e kuta kutaadhaan ni dabarsaa turre itti fufni isaatiis kunuuti. Itoophiyaan tamiin kutaa sadaffaa. Aksumii fi Yaman hariiroo seena qabeessa kanneen qaban yoo ta'an akka ibsaa Incykliopeediyaa itoopikaatti yemaa keessatti bakkeewwan jabal hubushii fi waaddii hubush jedhaman ni argamu. kun walitti dhifeenya Aksumii fi yemanii godhamee fudhatameera. Incykliopeediyaa Itoophiyaa vol.1 peeyi 59. Akka lakkoofsa Awurooppaanotaa bara 2012 tti Aksum kutaa bulchiinsa ishee babal'achifachuudhaaf yaaduudhaan jecha gara arabiyaa kibbaatti yookaan yamaan.

mootichi gadarratti nagaashii aksumii fi habashaa jechuudhaan isa waama barreeffama kanarraa akka ilaallutti aksumii fi habashaan lameenu adda adda ta'anii ibsamaniiru haaluma walfakkaataa ta'een barreeffamni dhagaarraa inni itti argames gadara nugusa aksum jechuudhaan isa waama inseekiloophiidiyaa itoophiya voluumaa peej handersawant

Adulisittiis taaboota ariis jedhamuuf aarsaa godhe barreeffamichiis akkana jedham gosoota kanneen hunda gabbarsiisuudhaan ani bulchaa biyya kootii isa jalqabaatii fi tokkicha qofaati. Kunis kan ta'eef kan na dalbate gabbarramaan koo araaris tola naaf ooleeni Saboota biyya koo wajjin waldaangeeffatan hundumaa gamee isaatiin yookaan ariisiitiin. Bahar Rahanga biye kim hanga Rahanga bakewan fi piafi sasu kuta bulcin sako jale isan bakka tokko tokko ko duule kan biroo irratti adda duroota waraana kootiin erge maddi historical geography of itoopiyaa from the first kan jadu dam asrati motici araris jechunisa tabota aksumoni wak e mootichi aksum barreeffama armaan olitti tuqe kana kan godhe zamana aangoo kootti 27ffaa irrattidha jechuudhaan goolaba hasa bulchaa aksum isa armaan olitti tuqne kana keessatti mootichi naannolee itoophiyaa akka to'ate eerameera naannoo kana kan to'ate aksumitti mootomee waggaa 27ffaa irratti ta'uu isaatiin inni tanaan dura bulchaatan ture biyya itoophiyaa hinturre turre jechuudha. Kun immoo Itoophiyaa jedhamaa kan jiru aksumiin tan dabalattu dabalatu Itoophiyaa teenyee akka hin taane innummaan haasofni bulchaa aksum ragaa biroo nuuf ta'a. Hayyooleen mootiin kun Afilaas kan jedhamee bulchaa aksumii amantii jedhu kan qabu yoo ta'u akka lakkoofsa Oromoo noto 15 fi 27 ti Aksumiin kan daawwate Mana Kuuseen gibxi Koosmas barreeffamicha kitaaba isaa Kiristaan Toophogiraafii Koosmas jedhame keessatti lafa kaa'eera. Akka lakkoofsa Awurooppaanotaa bara 2030tti mootichi Izaanaa elaa miidaan hanga yeroo amantii kiristaanummaa itti fudhatetti bulchaa aksum kamiinuu wajjin wal-qabate jechi Itoophiyaa jedhu hin tuqamneemna. Mootichi izaanaa matumtiisa barruulee barreessiisaa keessatti waaqeffata taabotaa jadaatiif erga kiristaanummaa fudhateen boodaas yoo ta'e mataa isaa.

kan saba yo kan bi kan habasha bi yemen kan raidan bi yemen kan salhan bi yemen kan beja bi kan kasu yo kan kush sudani fi, kan seimo yo kan tigray indarta modi chamoto kan hin indi fatamne ilma tabota mahare ni beja yo kan badawin nifin chalan. isan waranudaf daf obbele sizana fi hadafa jaratterkinem. Maddii istoorikaal ji'oogiraafii Itoophiyaa fuula afurtamii sadeetii. gara aangoo osoo hin dhufiin duratti yeroo 2020 hanga 2019 jiru keessatti kuushu yookaan kaasuun aksumiif gabbartuu ta'uu ishee armaan olitti tuqnerra. Ta'us ijaan baay'inaan mataa isaa yommuu waamu kan ilaallu bulchiinsoota isa biroowwan dabalatee mootii kaasuu yookaan kuusha jechuudha. Armaan olitti kan dheerre, barreeffamni isaa 'Lugaa Giizitiin' barreeffameen ijaan duula namoota beejaa irratti adeemsise yemmuu nuuf seenessu, mataa isaa bulchaa naannolee adda addaa godhee yoo ibsu, kanneen keessaas isheen takka habashaa akka taate barreessiseera. Duuluma kana ilaalchisee, Lugaa sabaa Iyya manoota duriitiin barreeffama dhagaa irraa epigiraafik South Arabian barreessiseen mataa isaa bulchaa naannolee adda addaa godhee ibsa. Mootichi Izaanaan isuma duulee isaa kan kanbeejaa kana luga Girkiitiin kan barreesse yoo qabiyyeen isaa kan walii galaa tokko ta'ee maqaan Habashaa jedhu yeroo jalqabaatiif hiikaa Itoophiyaa jedhuun bakka buufameera buufameera.Atsa'ii Izaanaan barreeffame isaa kanaan bulchisoota isaa kanneen bulchu keessa aksumiif fi Habashaa yookaan barreeffama Girkiitiin Itoophiyaa jedhamee kan hiikame kan tuqaman tokko osoo hin taane,bulchisoota adda addaa ta'aniiti. aksum bulchiinsa habashaa yookaan itoophiyaa jedhamee kan tuqameen alatti tan tantaate ta'uusaa nu hubachiisa kun itoophiyaa jedhamee barreeffamicha irratti ibsaa kan jiru aksumiin tan of keessatti dabalatte itoophiyaa teenya akka hin ta'in agarsiisa birooti.

ergamtoota Izaanaa irratti gidiraa dalaguu fi sababa finciluu isaaniitiin gara nuubiyaa yookaan kush akka duules ni dubbatamu. Nuubiyyoonni yommuu fincelanitti gooftaa hunda kan ta'e humnoota noobaa irratti waraana adeemsise; jechuudhaan ibsa. Izaanaan meerooyin keessatti tan jirtu ata irratti yemmuu jara dhaqqabu finciltoonni ni dhiyeessan. Guyyoota 23 fi jara ari'aa haleele! Uummatichaas ciccirem!

Professor Rota de Palama Shantemio Lincoln Copae, Jeldi Sada Fafula de Basagali Sodomi Sagla Farati Akalafakaiti, Meroiti Canen Argaman, barreeffamni Nidagar Ralamafi, fi Bulchan Axum Izana Erge erga Mafura Tembo de Meroin Ale isaa Mercane Ragaan Ragan kun kan argame nano pramidi meroi yoo tau ne luga gizi timbarre fi moti aksumif himer, kan jadun kan luga giri timbarre

ministeri baru msa kan kopeze kan kuta jafa kitab ni barata sainsi hawa sawa ee kufinsa magala gudti timotu mameroi akana tipsam Jara lama farra ye gale karomin ni meroi tadab sifa meram yaratin sa karomin meroi tif sabab ni hanggap tici ka umsa motu ma aksum turim walaka jarra afra farra aksum meroin in tem magala tis kubudan dikde jirtim uerar kanarra kan mootummaan kuushii kan durii kufuu danda'eera. Saayinsii hawaasaa kitaaba barataa kutaa jaaffaa fuula torba. Seenaa leellifamaa qabaataatan turte kuushii yookaan Itoophiyaan. Hoggantoota aksumootaatiin hubaatii irra deddeebi'uun irra gahee fi sababa carama boosanaa sirna lafaatiin uumameen balaa irratti kufte kufaatii isheetiif akka sababa dabalataatti kanneen tuqaman gidduu daldalli roomaa meeroo irraa gara malkee yookaan andulis jijjiiramuu isaatii fi gara naannichaa baqachuun beejaanotaa gidduutti argama. maddii insaayikiloopidiyaa itoophikas voolumii sadaffaa fuula 459 fi 1937 mootummaan kuushoo kan itoophiyaa booddeen ishee bifa armaan olitti ilaalleen erga goolabameen booda lugaa girgiitiin moggaasa fuulli jara aduudhaan kanneen gurraacha yookaan itoophiyaa jedhu namoonni biyya alaa mootummaa aksumiitiif kennu eegalan kanaaf akka saba dabalataatti tuqamuu kan danda'u meeroo yookaan magaalaan guddittiin kush harka aksumootaa keessatti kufuu isheetii fi hanga zamana mootummaa atsee kaalibitti yookaan dhaloota kiristoosiin booda jaarraa jaaffaa keessa kan ture. waa'ee bulchaa naannichaa turaniif ta'uu ni danda'a jaarraa jaaffaa keessa hoggana aksum kan turan accee kaalaa waayee injifannoo isaanii luga giiziitiin kan barreesiisan barreeffama dhagaarratti akka ibsanitti biyya yamanii kaasuu nuubaan dabalatee akka bitan ibsanii mataa fi hoggana aksumootaa taasisanii ibsu jaarraa dhibba jaaffaa kana keessatti acceen kaalaa matumti isaaniitu.

किताबिचे इसा कनरती करकरे तो प्यारा माइली लमतम फगातु मगाला अदुलिस चेचुरा निशेवा कोस्मस कॉस्मस बराद बशनी शंतमिति किताबे इसा कंबर रे से एर्गो कुशिंग गुट मंगुट इति पर बदोते फी बिबित्ते नोते बोध फिस नमोते बिया आलाती मुक्कास ने इथोपिया जरू अक्षमोता फ़ अदुलिस मलके अक्षमोता अक्कतुर्तेस

barreeffama ajaa'izaanaa irratti Itoophiyaa fi aksum kan ibsaman kanneen adda addaa ta'aniiti. Barreeffama ajaa'izaanaa irratti jecha Itoophiyaa jedhuyyuu kan argannu Girkiin kan barreessisan irratti ta'uusaa armaan olitti qabaachisuun keenya ni Walitti qabuuf hanga yeroo mootummaan aksumootaa itti geeffametti Barreeffama yeroo sanitti barraa irratti hoogganaan aksumkamuu mataa isaa itoophiyaanicha hachaa akka ta'e akkasumas biyyiin ni bulchuus Itoophiyaa akka jedhamtu ragaan ittiin ibsan jiru. Insaaykiloopiidiyaan Itoophiyaa akka ibsetti biyyi teenya Itoophiyaa jechuudhaan ishee waamuu kanneen jalqaban hayyoolee jaarraa 13ffaa turan. hanga mati jechoni Ethiopia yokan Ethiopia moggaasota mogga zoto no kusho kan kusho ta jaran bakkabu ani macafa kulkullu girki ke isa fi kusho kanneen jedhaman matama isaanii meisani aksum yokan aksum ota yota no gafin jedu kawuni denda ta usatinis qabti chakallati skanan ilalu ni mala zamana motuma aksuministe bodderati mata isa salamono wi jechuudhaan dan kankai Hiddi mootummaa fi lammiileen bittoota luga isaan irratti qo'annoowwan godhameen ragaaleen amansiisaan akka mirkaneeffametti turre sababni isaatiis hoggantoota bulchiinsichaatiifi uummaticha yeroo san irraa hanga ammaatti uummattoota naannicha irra turaniifi argaman yemmuu laaluu dubbattoota luga gizi kanneen turan. Dubbattoota Lugaa Aga Aasiyaan, Tigirffaa, Tigiree fi Amaariffaa Isaan kunneen immoo hundinuu kan ramadaman maatii Lugaa kushii keessatti osoo hintaane taane seemiin irraayi(seemetti) dha. Lugaaleen Itoophiyaa maatii Lugaa seemii keessatti ramadaman Amaaraa, Argobbaa, Guraagee, Hararii, Silxee, Tigirffaa, Gaafaat, Kiiz, Zaayi fi kanneen kana fakkaatanii dha. Hiddi mootummaa Salaamoolee mataa isaa akka dhiyeessetti. තිති බා fiී ෝති්ච සලමෝනයොන් සබ යහදා ඉරර ාති ී ද දර්බා අක්කඩufෙ ඔසුමතායිු සේමේතිිකොයොකන් සේමවාමලේ කූෂවාතවුන් හින්දන් දාන්. සබම් නිසාති සනි යහදායොකන්න නගදයෝදන් අර්මා ලි තික ෙන්තුකුණනෙන් දබලතත්තිත් දමේ සීම නිසාන් අරි ෆික රෝතිස් ලතුක ತ ම්. ඉ පයක් යි සති මති කුෂ්ක තන් ගිඩඩු හංගෆ රමෝ සමලේ අගෝ සිදාම අffර්. Fii Kanneen kana fakkaatan ni heeramu. Sabaa fi sab-lammootni kunneen immoo, naannoo fi wayitii kushii macaafa qulqulluu jedhee tokkotti, Itoophiyaa har'aa yookaan immoo hidda mootummaa kushii hogganaa akka turan kan mul'isu ragaan wayituu hin argabne Itoophiyaan yookaan kuushiin macaafa qulqulluu Itoophiyaa har'aati kan bakka bu'oosuma jedhameyyuu, uummattootaafi bulchiinsoti Itoophiyaa kaabaa, isaannan seemii ta'an himanna. Oromoota,Somaalotaa fi Affaarotaa fi kan kana fakkaataniidha. Tawusaatiinis kallattii qabdii Kanaatiinis Itoophiyaan macaafa qulqulluu teenyeerraa addatan taate ta'uusaa ni hubanna. Lugalee Itoophiyaa isaaniin maatii lugaa kushii keessatti ramadaman kanneen armaan gadii giddutti argamu. Affaar Agawu, Oromoo, Alaabaa, Somaalee, Sidaama,Konso, Adiyya,